Ati kabajaa sirriitti ofirraa kutee jirta. If xiqqeessitee jirta. Fayyisaa Lalisaa Gammachuu. Silaa waa'ee isa kanaa dubbachuun fedhu, garuu waan na dirqisiisee jira. Gaafa Hacaaluu wareegamu, osoo ekiraan yookaan reefki Hacaaluu, osoo qaamni isaa, foon Hacaaluu lafa jiru, osoo Hacaaluun hin awwaalamin, osoo Hacaaluun biyyeen seenini, "Deemaati feerroo gurguradhaa" je. Osoo reefki Hacaaluun awwaalamin, mucaan kun gaafa san garaan na gubate. Dhugaa isinii hima. As bahee waa ja'uu hin jiru jeetiin use. "Deemaati feerroo gurguradhaa" je. Osoo waan fedhellee ta'e, osoo wanni fedhelleen badde, ilmi namaa reefka obboleessa fiitiif kabaja qabaachuu qaba. Osoo reefki isaa awwaalamee boollan seenin, "Deemaa feerroo gurguradhaa" jee mucaan kun. Oromoo garaa madeessite, gurbaa, dhaggeeffadhu. Oromoo karaa hedduu irra sii deemte. Arra immoo harki kee akkamitti suuraa Haacaaluu crop si godhame? Arraan tana yeroo Oromoon Yuunivarsiitii Amboo galateeffattu, Yuunivarsiitiin Amboo siidaa Haacaaluu eebbisiisee, Oromoon hundi hiriyaonni isaa ka dhugaa "Haacaaluu, gumaan kee ni baajee" yeroo gammadanii Haacaaluudhaaf sagalee tahan kanatti, ati akkamitti harki kee suuraa Haacaaluu wajjin kaatan, ka kilaash qabattanii kaatan, harkummaan keetuu willistii yookaan qomaaxaa sitti hin ta'u? Gizee crop gootu akkamumatti harki kee suuraa Haacaaluu crop biraa si godhee bishaan Abbaay bira si kaaya? Obboleessa kiyya, hanganumaa dandeettiin kee, hanganumaa beekumsi kee, harki kee guyyaa arraan tana Oromoon hundi waa'ee Haacaaluu dubbattu, waa'ee siidaa Haacaaluu dubbattu, artistoonni suuraa Haacaaluu kaasanii waa'ee Haacaaluu irraa dubbatan, "Ni jirra, siif jirra" jedhanii sagalee tokko waliin dhaabbachaa jiran, ati immoo suuraa Haacaaluu crop gootee biraa kutteeti obboleessa kee ha kilaash hojii qabattanii wajji nyaattanii dhuydan, obboleessa kee ha wajjin nyaattee dhuyde, suuraa isaa biraa crop yookaan biraa murtee bishaan Abbayyaa bira keessee maal jette? Gizee Rabbiin harka keessi jallisu qubeedhaan maal jette? Biyya goottotaa ijaaramteete, biyya goottotaa ijaarame, biyya goottotaa ijaarame. Akka keetti silaati biyya goototaan ijaaramte jechuu barbaadteeti. Biyya goottotaa ijaaramteete, biyya Rabbi si haa gottotu. Dhugaa baanta, biyya goottotaa osoo kaan asiin as gottotuu, kaan achi gottotuuti biitti sun ijaaramte. Ati silaa biyya goototaan ijaaramteen jaattee, biyya gottotaa ijaaramteeti. Biyya kaan asiin gottotu, akka afaan sanii gaa. Biyya kaanis achiin gottotu, kaanis asiin gottotu, asiin gottotu harkisu jechuudha. Osoo gottotuuti beeyti goottotaan ijaaramteen niin lolaafii jette. Dhaggeeffadhuu, dhaamsan sii qabaa deera kiyya. Obboleessa kiyya, na dhaggeeffadhu. Ta duraan duraa nuti waan gooteef galatoomi sin jennee jirra. Amma garuu kabajaa ofirraa fuutee jirta. Ati kabajaa sirriitti ofirraa fuutee jirta. If xiqqeessitee jirta.